غبايانا سبب فچون حالي بتافي غرغرتا مغالا داما مالفكاتا ديما جدورتي ريبورتر كينيا يادا سلام نبران غود افتورر جرا مي يادا سا حالي غبا مغالا داما تيرا وتراتي وانرغتي غبابسي نبران غي aye jirenya fi warreni studio hundikesan galato majacha amma kananita argamu magala adama iddo adda umna ibsa jedame wa mamu tin argama ega ganama rati kasni hala olma gaba ayana fasiga qopi jiru ratti iddo gara gara dagneti lala kanture iddo abaloni yokes bakati belen gurguramus demneti kallalle hala ilallen hala yero amma wajinin walqabsiwne yolalle hagato ko omishni gahan jira gatin sas foya ada wantoota nuula allee fayyadamtootas dubbisneerra warreen gurguranis warreen bitanis dubbisneeti kan nuti turre haala olii galaatiin yoo ilaallu oomishni hangi guutummaatti gaa jedhamudha yoo baatellee oomishaaleen nyaataaf oolan oomishaaleen yeroo ayyaana barbaachisan baay'inaan gabaarra kan jiran ta'uu isaatii gatii yoo ilaallummoo gatiin gabaa dookaanitti yookiin gabaa akka gabaa oolmaa dookaanitiin irraa fooyyee qaba shunkurtaa ilaalleerra fuduraaf muduraa kan biraa laalleerra daakuu laalleerra wantoota hawaasni yeroo ayyaana fayyadamu ilaalleeti kan jirru haala waliigalaa yoo ilaallu avireejii isaa kana dura ture wajjiniin yoo baasnu haga tokko qaaleensi gatii jiraatu iyyuu tasgabbiin uumameeti kan inni jiru magaalaa kana keessatti kan nuti ilaallee jirru inni biraan immoo gabaa looniiti kan nuti deemnee turre gabaa loonii deemneen immoo beellanni ga'an jiraachuu isaaniiti kan bara darbeerra garuu gatiin barana dabaluu isaati sun immoo nyaanni loonii dabaluu isaati bara kana nyaanni loonii dabaluu isaatiin qotee bulaan faayidaa sana argachuudhaaf immoo yookiin warri loon furdisanii gabaaf dhiyeessan faayidaa sana argachuudhaaf bu'aa sana buufachuudhaaf immoo gatii dabaluun dirqama waan ta'eef kan jedhu dubbisneerra garuu haala walii galaatiin haala biyyi keessa jiru yookiis haala qaaleensa gatii yeroo amma addunyaa mudatee jiru wajjiniin yoo laallu gabaan tasgabbii uumameeti kan inni jiru loon haala gaadhaan gabaaf dhiyaataniiru keessumatti loon fooniif barbaachisan yeroo ayyaanaa foon kan barbaachisan dhiyaataniiti kan jirani kanarrattis namoota garaa garaa dubbisneerra kan bara darbeerra daballiin gatii jiraatu iyyuu dhiyeessiin ga'an akka jirudha kan yaadanuu kaasanii turani egaa haala waliigalaa iddoo garaa garaa sochooniiti kan laalaa turre namoonni yaadanuu kaasaniin daballiin gatii jiraatus hanga tokko dhiyeessiin fooyya'uu isaa achi keessatti immoo daldaltoonni seeraan alaa gatii dabaluudhaan tarkaanfiinii hin taane dabaluudhaan kan jirri turan haga tokko to'atamuu isaa immoo dhugaanuuf ba'anii jiru warri bitanis warri gurguranis jechuudha egaa waliigalaan kan nuti ilaalle kana fakkaata iddoo beelladaa deemuudhaan namoota dubbisne qabna ani gabaabumatti yaada kana nan xumura bal'ina oduu kanaa galgala isiniif dhiyeessa namoota dubbisne ammoo mee yaada isaanii isiniif isinan affeera hangama kootiin nagaan tura. Sangaan baay'ee guddaadha jedhamu haga madrasii dhibba kan dabre nagara. Bara darbe sangaan tokko haga kuma dhibba tokkoo fi shantama gurguramaa ture baranaa garuu yoo ilaalamu sangaan tokko kuma dhibba lamaa fi shantama gurguramaa jira. Kormi immoo bara darbe kuma 80 gurguramaa jira baranaa immoo kuma dhibba tokkoo fi hanga 20 gurguramaa jira.